ማልቀጥ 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 ማታ ከከናና ማካለ ደጅልና አንቺ ቱሜዲን ተከረዘርግቱ ይስ ተከነርግቱ ራኝ ሲዳሚ an nama tuttuqeetiin hiriyaa namni sanna ajjeese seene gumaa fuudhaati ilmaan qiyyaaf ijaartiyaaf bakkatti godhaa jechuudha. Bakkatti. Yoon gabaan CBC itti baasii singalsiise. Atiin kun harka namaa duutee gumaa qaa. Warra keetiin badhaasuu deemtamoo. Siifi isa gidduu jirtu jira. Yoo ati isa kana irraa dhoorkite haccitii san si inni si himu. Na shakkisiiste waan dubbiin. Kanaami. Siifi fatiyaa ganaan addaa isin baasaa sin jechee sin jee sidhaachaa jira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawatoo tokkanya fardoftoo tokkanya. Kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo. Salaamanni kan jikoo onnirraa burqee bakka jirtan balliisee isin biraa hagoo isin jecha. Arraas deebine jirra. Maaliin deebisin jechuun kan sin oolamu. Arraa gaafa ni deebineen. Dalagaa Najaat baara akka godhe agartan. Najaat jechuun oowwitee seelee waan qabbaneessaa dhabde. Akkatti qaatee deemtee baar Sufyaan jala dalayyee seelee bakka inni jirutti ammoo bakka inni makiinaa isaa dhaabetti makiinaa isaa daawwitti daaqe. Akkatti egaa baar isaa meera biraa keessa galee jeen jechuudha. Itti bilbilee inumaatu guutummaa isaa keessa seelee baar makiinaa kee baar naatu caccabsee daawwitti jeen. Maa itti dhimmeetti Oromoon reetiin haada qutteennaan fittuu gabaabtee jettee Oromoon seelee. Kanaafu Najaat ammoo Najaash. Yaa Najaash dhiirummaa keessanuma walitti simareetii walitti qabee seelee akka ijoollee xiqqootti seelee. Ayif cinaas qaayee si wajjin haasawaa baar. Ati immoo wanni dhaadichaa jirtu ammallee seelee. Siifati addaan isin baasaa jettee dhaadichaa jirtan. Yaa Najaash atiin kun harka namaa duutee gumaa qaa warra keetiin badhaasuu deemtamoo. Miskiinummaas rakkiseeti seelee. An nama tuttuqeetiin hiriyaa namni sanna ajjeese seelee gumaa fuudhaati ilmaan qiyyaaf ijaartiyaaf bakkatti godhaa jechuu keeti immoo. Ilmarra dubbii abbaa fakkaata beeta dubbumaatti na jaaga'anaa miti. Maaliif ati adabadhu isin jaanii didde takkara lamarra sadiirra afurra shanra namni adabadhu isin jechaa jira. Ati moon seenaa lakkuma deemtuuni oowwaa deemta. Wallee eegeeree nyaata na fakkaata bo. Namni eegeeree nyaata beeta gadiin taa'u wixi jaa. Ammaa hoo seenaa. Watkaan jechuun ammoo nafseen jechuun sakaraatal mootiitu wallee akkana soo'oofna fakkaata. Yaa obboleetii seenaa ilmoo namaa kan nagayaan taa'u kan nagayaan ilmaan isaa guddifatu kan nagayaan jiruu isaa oofachaa jiru seenaa tuttuuxee fittin kaasini yaaboo silaa adabattee teessee ilmaan kee guddifatte irra siyaasaan na fakkaata. Maaliif? Sibira dhufnee sojaasoo inni sigarre dhaadannoo malee waan takka waan sirraa agarroo isin jirru. Kanaaf yaa obboleessa kee qaali seene. Najaash ati waan dhaabbatte akkana jettu ammoo na ajaa'ibsiise. Humna gurguddoo na boodi jiraa jette. Baar Sufyaan obboleessa kee qaali waan isin dhaabu ni beektaa mee hiitee jirta harkaa qabda sibira jira.
wani qoftiin gaafattumaa inni beektaa humna guddoo isa booda jirtu seera humna guddoo isa booda jirtu gurbaan kun akkana dhaadatuun seera humna san baruu dirqama keeti hanga sarkaan baanitti hanga harka kee jirutti ammoon seera waan tuffataniitu seera hedduutu kan nama miidhaa beeke bar tuffattee harka irra qabdee cinaan deddeebinaa siin jee akka buutitti seera akka buutii cafaqe. Akka buuticha fayyate hidhii haayi seera sadaqaa haa qadhatu deeme shaarra gad darbe ilma oromoo wali taa'een jedhamne ilma oromoo maal bakka gootee jechuunis keessanis oolamu daawwattoota hordoftoota isinis qadhatanii dadhabdan kan waan ta'eef oromoo maal ittiin beektaa waan harki kee shanan kun sirnaan dhoorkine seera namni shan sirnaan dhoorkuu jette seera wanni harki kee shanan kun sirnaan dhoorkine. Namni shan sirnaan dhoorkuu jette seera kanaaf harka kee shanan kana seera wanni rabbiin sirra kaayeef seera akka wahiin daleedu wahiin qotattu wahiin dandhamtu seera wahiin hojjettu kanaaf rabbiin si kenne akka wahiinis firaa dhoorkitu seera kana waan ta'eef gaa ati baar obboleessa kee rabbiinu halkan irraa za'aa torbatti seera si bilbile. Ilmaatu si bilbileeti anaatu makiinaa kee caccabse silaacha kee jiraatte moosiin akkas godhuuf yaalii godhe seera ammoo ati rabbi si baase makiinaa kee akkas godhuuf yaabsaniif hedduu takkaan gammachuu na jirti je'e namni makiinaa kee akkas godhe seera namasiis godhee beeke seera ilmaatu magaaluma bakkuma ati jirtu ganduma ati jirtu keessa taa'ee na jaatte seera akkana tanjamuun kun seera hedduu takka si tuffate. Maa jeeni beektaa afaan isaatiin wanni nuti jechaa ture nama jaarsa tuffatanii ilmaanii fi jaartii jala tuttuqanii jedhe seera maa jettee ni beektaa oromoon gowwaa dheettiimi haaqilaaf fuula deemsii seera baar gurbaan kun dhugumatti sarara biyya sanatti sitti maa jira si tuffatee jira akka ati harka irra qabdu kana silaa inni fursaa si argate seera. Fursaa sana harka sana qaqqabu beekne yaa obboleessoo ani sanii siidhaan boodinaan hin bo'ini seera gurbaa kana seera tasgabbeessi sirrii galche hidhii haayi tiilifoona inni itti maree keetti daawwattoota hordoftoota maxxansan yoo itti kennite sumaa beeka sumaa beeka kanaafu. Gurbaan kun hedduu akkas tuffatee jira hedduu akkas ilaallatee jira ilmaatu kan ati harka hiitee akka ijoollee xiqqoof cinaa keessa jiru seera siifi fatiyaa ganaan addaa isin baasaa sin jechee sin jee sidhaatichaa jira baaran naagaluu hidda dubbii kun siifi isa jidduu iccitii jidduu jirtuu jira yoo ati isa kana firraa dhoorkite ka iccitii san si inni si himu na shakkisiisatee kan dubbiin baar. Akkiniin siin jee ilma suufiyaan dhageessa nama jaarsa tuffatani seera jaartiif ilmaan jala miidhanii jenne afaanii baabate seera duba si tuffate fatiyaa si la tuttuqu gurbaa kana miicii micciiriiti seera haada gubbaarra afaa ammooda namni tokko namni tokko matuus hin jiru wallaahi namni tokko matuus hin jiru. Ganduma ati keessi jirtu keessa taa'ee seera makiinaa kee daawwitii daakee silaati keessi jiraattes kana daranii si godhate hin jee si dhaadate akkasumaanuu kan harka kee jiru seera hadiida kan inni hin deemu seera siin sirreessuudhaa maal taates ati kararra hin jirtu ati sirriirra hin jirtu wanni inni sirreessuun kun maali yaa baaramoon seera gurbaa kana jaboo cinaa deddeemta seera jaboo cinaa deddeemta. Najjaatiitu baar waa godheen dhagahoo ta'an rabbiileen sitti hin godhine seera gurbaa kana hedduu akka tuffattaati hin tuffatin nama tuffataniitu karaarra nama beessa waan tuffatanii nama dhaalaa beebi abibi baar suufiyaan an dhugaan siima seera kanaaf seera yoo ati moon seera isa kana. Firraachi ittisuu dandeenya ammaa harkaan nama deettee kan taate seera
lami jira gosa jira xeera jira seera jira safo jira sele nama kana sele manguddoo itti aamee waan inni asirraa qabu sele xeeraaf seeraan gataa'e sele naa gaafadha yoo nimeerraa harkadhu eegaa harkarra qabdeegaa sele gurbaan kun badalaan silaa makiinaa kana kan godhu siin akkan waloo ka'ee siin jee si dhaadatu sele ati moo calmeteerma isa kanaas fuuteerma hiitee fi cinaa keessee fi cinaan teessu sele silaa barkaa akka miiceeti miiciree sanitti bara miicee miicirte sele harka keetaa bar siin dhaadatu. And bintu na ajaa'ibsi bar siinin jechira bar gurbaan osoo harka kee jiru osoo harka kee jiru siin dhaadata maa jechuudha akka kan mis harka kee kanaatu harka namaa miidhanii miti meetan akka wotuu siima bar akka wotuu siimu mee asaanti illee jiraan jeeniti hiiteef cina keessee guyyaa sadiif. Guyyaa sadiif akka gootu guyyaa jahaaf akka gootu seele guyyaa tokko qeensa kana kalbaadhaan osoo manni dhaguu irraa fuudhe irraa buqqise guyyaa tokko ilkee sana qabiitii kalbaadhaan kaachibiteedhaan irraa buqqise ilkee sadiifi qeensa sadii guyyaa keessa irraa buqqiste seele achi booda Najjaashi miti fakkaataan akka Najjaashi illee Najjaashi irraa barnoota fudhata jechuudha seele. Gurbaan kun akkasii yoo goote malee seeraan hafooti seele harkaan ni sun tumin bakka dhooyituun qabdu ifiifuun jiru bakka dhooyituun qabdu akkaan sinjee kana guyyaa tokko quba miilaa guyyaa tokko quba harkaa kana ilkee kanaafi tan irraa fuudhe ganama subii osoo inni dhagahu ganama subii ilkee lallaaftu beektaa ganama subii qabiiti kalbaadhaan amma darnaa kaachibiteedhaan irraa buqqise dawaan saakise inni kanaafu. Ani dhaamsa gama kiyyaa kana ee gurbaa kana gaa bakkaan dhahu hin qabu yettee gaa isaa kana harkarraa qabdaa taate osoo kana tussi miidha gurbaan kun akka inni si miine seele wanni gootu yaa obboleessa qaale seele kanaan sifirraa sirreessi kanaan firraa tasgabbeessi jechuu kiyya kanaafuu baar kiyya ani dhaamsa gama kiyyaa kana yoommoon akkas godhuu hin dandeenye si hojii dhufnee si goona seele najaat si jaalannaan ammoon sirrumatti warra keessan taa bilbilattu akkasitti warra keessan raajee maa fudhattu. Takkasiiti seele arraga dhaamsa gama kiyyaa kanuma fakkaata yoon doongoodhees gorfadhaa yoon sirrii jiraadhees koomitii jedhanna barreessaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota fardootoota kan qaala gaggeessu.